Waan ajaa'ibaati wasiileen. Kinoo isaan kun wasiila kiyyadha. Akkatti wajjin bashannanaa jirra. Haroo Wancii jedhanii nu fidanii. Anaaf biyyi kun illee haaraadhaan baay'een itti gammadee baay'ee kan namatti toludha. Isaan immoo wasiilli kiyya kun yaada qaban mee isiniif haa ibsan. Ani amma kaameeraadhaan biyya kana agarsiisuudhaaf hin danda'u. Ani illee lammaffaan dhufe sin fudhadheetan dhufe sunuma sinattan agarsiisa jedheen dhufe malee dhufeera. Safara kana gini itti argine gara haroo sanaan arge agarsiise malee safara kana ilaallee amma immoo sirriitti sin faana bashannanee gammadeera. Naa jiraadha Sirriittan wasiilee gammade. koo. Naa jiraadha, naa jiraadha wasiilee koo. Dulluman na qabee fardaanan kaa qomittii ba'ee maal jedhu kaa sinillee kotteedhaan baatan chuuchilillee irra kaa tokkittumaani. Isuma kaatteetu ishii dhaqqaba. Akkamii yoo isinitti toleera itti gammaddaniittu? Tolee jira, gammadee jira. Gammachuun keenya gaa nagaan nu haa galchu. Amiin, amiin. Haroo Wancii baay'ee namatti tola. Amma walakkaa isaa daawwanneerra, isaaf immoo daawwachuudhaaf qophii keenya xumurreerra, itti fufu. Haa ibsatanii. Na toluu isaarraa kan ka'e jechuudha. Na toluu isaarraa kan ka'e bokkaa keessa bokkaata mul'atu osoo hin taane dafqa goota mul'achaa jira. Innaa galatoomaa Haroo Wancii, galatoomi kan maal isin jedhame. Bulchaan addunyaan gorsaa mootota qajeelchaan seeraa. Siinuma koo gansa keetiif jechootaneera. Si dhaabbanaan goonii bara barootaatti darbee jiraatu. Hojiin kee sirriidha, hoo jallinni keessa qooda hin qabaatu. Bulchaan Galaana gubbaarra jirra. Kinoo akkaataa kanaan bashannanaa jirra. Baay'ee kan namatti toludha. Kinoo akkas fakkaata. Mee yaada isaanii tokko tokkoon yaada isaanii irraa fudhadhaa. Amma isaan na bukkeetti argaman kun wasiila kiyyaadha. Isaan irraan eegalaa. Yaada isaanii fudhadhaa gara isaaniitti isin dabarseera. Anis kana duras dhufee ilaaleera. Lammatan dhufee argaa. Bishaan kanarra oliif gadi hin deemne, bidiruudhaan akkanatti hin deemne. Anis gammadeera, garmalee gammadeera. Bagan sin fidee dhufee lammata sadaffaa nan dhufaa. Warri kun nu bashannansiisan immoo nu gammachiisarra jiru sirriitti.